Baroota darban bulchiinsi magaalaa Finfinnee magaalichatti kan argaman raayyaa nageenyaa fi qaamolee nageenyaa sadarkaan jiran waliin hojii wal hubannoon hojjetameen nageenya amansiisaa akka jiraatu ta'eera. Keessaa'u hojii nageenya waaraa mirkaneessuu aanaalee ollaa magaalaa Finfinnee fi Shaggariitti hojii qindoomina waloon halkanii fi guyyaa hojjetameen gama yakkoota daddabarsa meeshaalee seeran alaa xiqqeessuu fi sochii hawaasaa naga qabeessa uumuutiin bu'aan jajjabeessan argamuu danda'eera. Yeroo ammaa kanas aanaalee magaalaa Finfinnee fi Shaggar waldaan hojii nageenya waaraa mirkaneessuu qindoomina cimaan hojjetamaa jiraachuu miseensonni raayyaa nageenyaa magaalaa Finfinnee fi caasaaleen nageenyaa magaalaa Shaggar aanaa Tulluu Diimtuu AMN sagaleen dhalootaa dubbisee ragaa ba'u. Ija tokko taane walii galle gaachana sirnaa faana addana yeroo dhufan muuxannoo wal jijjiiruudhaan wanta addaa hojjetaa jira. Gaachinni sirnaasis isaan qaama nageenyaa achii faana waliin ta'ee amma yeroo baay'ee asirratti fittashaan hin gaggeeffama. Fittashaa gaggeeffamu kana isaan illee dhufanii nufaan nutis immoo ceenee haala jiruun wal keessa deemnee wal gargaarree fattashne irraa addabaabii kana irratti jechuudha. Hooggantoonni bulchiinsa nageenyaa fi tasgabbii aanaa 13 kutaa magaalaa Qaaqii Qaallittii fi magaalaa Shaggar aanaa Tulluu Diimtuu gama isaaniitiin magaalaa Finfinnee fi Shaggar keessatti nageenya waaraa mirkaneessuu fi yakkoota adda addaa ittisuuf hojiin qindoominaa qaamolee dhimmi ilaallatu waliin hojjetameen bu'aan argame ga'ee olaanaa qaamolee nageenya magaalota lameenii kan mul'isedha jedhaniiru. Raayyaan nageenyaa dhugaa dubbachuuf eegaa hundaa'e asitti. Jijjiirama baay'eetu dhufe. Fakkeenyaaf akka aanaa keenyaatti yoo ilaalle raayyaan nageenya keenya halkanii guyyaa garee sadiin qindeessine gandaa qabnu torban keessatti haala bareedaa ta'ee fi nageenya bu'uureessuu danda'a jennee qorannoo gaggeessine iddoo filannee irratti haala gaariidhaan bobbaasna. Warra Finfinnee aanotii ollaa keenya jiran. Fakkeenyaaf kan akka galaan kan akka Finfinnee aanota ollaa keenya jira wajjin qindoominaan kan hojjechaa jirudha jechuudha. Inni kun immoo maal agarsiisa? Yakkoota jiran hir'isuudhaaf kanaan duras akkuma waliin hojjetaa turre warra Finfinnee waliin qindoominaan gaachanni sirnaa keenya minishaan keenya poolisiin keenya isaanii wajjin tokko ta'ee halkanii guyyaa dhamaatii bal'aa keessa kan jiru ta'uusaati jechuudha. Xiinxala gaggeeffame keessatti Finfinnee waliin taanee yeroo hojii kana hojjennu hanni gurguddaan kan nu keessatti mul'anne ta'uusaati jechuudha. Kutaan magaalaa Qaaqii Qaallittii kutaalee magaalaa Finfinnee keessa iddoo sochiin investimentii bal'aan itti raawwatamu waan ta'eef waggoottan darban keessatti hojii nageenya waaraa investimentiif toluu fi nageenya amansiisaa bahaagala jiraattotaaf mijataa ta'e uumuuf hojiin raayyaan nageenyaa kutaa magaalichaa hojjete olaanaa ta'uu itti gaafatamaan waajjira bulchiinsa nageenyaa fi tasgabbii kutaa magaalaa Qaaqii Qaallittii obbo Solomoon Jireenyaa himaniiru. Hojiin amma hojjetamaa jiru baay'ee guddaadha. Akka kutaa magaalaa keenyatti immoo warshaalee gurguddaatu jira waan ta'eef bal'aadhas waan ta'eef shaggarsiitii hojiinis waldaan keessa waan ta'eef yakka adda addaa hojjechuudhaaf iddoon isaa mijataa jechuudha. Kan ittisuu keessatti raayyaan nageenyaa as keessatti hunda'an shoora guddaa taphatanii jiru jechuudha. Kanaaf akka 2016 yeroo darbee hojiin ilaallu 32% gadi bu'ee jira jechuudha. Gara fuulduraattis raayyaan nageenyaa kun nageenya waaraa kutaa magaalichatti mirkaneessuu keessatti bu'aa argamsiisaa jiru irraa ka'uun hojii lakkoofsa raayyaa nageenyaa dabaluu xiyyeeffannaan irratti hojjetamaa jiraachuu obbo Solomoon eeraniiru. Humna raayyaa nageenyaa kana cimsine ammas leenjisuudhaan hojii keessa gashinee jira jechuudha. Marsaa lammata ammas qophii keessa jira waan ta'eef keessumaa dargaggoo xiyyeeffannoo gochuudhaan itti daballee bu'aa guddaa irraa argame irraa ka'uudhaan dargaggoo itti maknee. Naannoon keenya akka eegamu gochuu keessatti bu'aan gurguddaa bu'ee jiraachuudha. Ji'oota fuula dura keenya jiranitti magaalaa Finfinneetti ayyaanonni hedduun kan kabajaman waan ta'eef raayyaan nageenyaa qaamolee dhimmi ilaallatu waliin ta'uun qindoominaan hojjechuun murteessaadha.